filatamu maallaqa filata. Nama maallaqa. Namni shira xaxaa dhoksee si balleessuuf, qorkee si madeessuuf, jibba isaa dhokfatee, gogaa isaa uffatee, koflee si fakkeessa, duubaa si odeessa. Namni akka qarshii waa hunda naan ta'u, namni qarshii gadi qarshii naaf hin gahu. Qarshii filatta. Lakki qarshiin sanuma tokko oloo kaasee kaawwansaa gabbuusee ibsu wallaalchisa, firarraa fageessee qofaa jiraachisa. Nama jibbisiisee of si abdachiisee gaafa kaan si harkaa dhumatee qullaa si hambisa. Fuula nama baay'ee geessee si dhaabbisa. Namnis namumaa maallaqas booddeensaa kanuma. Maali? Naatee jirtaa? Akka waan dabni koo mataa siraasutti, akka waan dhibeen koo garaa siyaasutti, akka waan miilli kee anaan tarkaanfatu, akka waan ilkaan kee anaaf alanfatu. Siitu naaf jiraata, lafa fedhii kootii siitu naan ejjeta. Kophee koo naan taane isa naaf dhumatu, miila koollee hin taane isa naan ejjetu. Waaqa uumaan taane isa rakkoo kan koona waliin ba'atu, fira koo naaf taate. Isa gaafa rakkoo natti fakkeeffatu, yoo firaa an fira hin qabu kophaa kootiin jira.